Yesus kanaan dura kan inni dhufeef, akkaataa inni itti dhufeef, namootatti bita kan galeef, karaa isaan eegan waan inni dhiiseef. Isaan mana mootummaatti ennaan inni dallaa horiitti dhufe. Isa kanaan dura isa nutti faradame nurraa kaasuuf dhufe. Isa dhufe gad of deebisee dhufe. Isa dhufe hin reebame. Isa dhufe itti tufame. Isa dhufe hin garafame. Isa dhufe hin fannifame. Isa dhufe isa kanaan dura hin ajjeefame. Isa dhufe isa kanaan dura hin awwaalame. Isa sichii garuu akkasitti hin dhufu. Ergamoota miiliyonotaan ajjabame. Ulfina waaqummaa isaa ol kaasee mul'isee lafti kun sochootee nuti uffata adii uffannee isa duukaa ol baa'uudhaaf dhufa. Itti faradamee miti, faradamuudhaaf dhufa. Ajjeesuudhaaf hin dhufu, warra du'an kaasuudhaaf dhufa. Akka kanaan duraatti hin tufamu, akka kanaan duraatti hin faradamu, akka kanaan duraa hin ajjeefamu. Ulfinaan ol fudhachuudhaaf hin dhufa. Yesuus hin dhufa. Harka keessa ol kaasaame. Yesuus hin dhufa jedha. Hin dhufa Yesuus. Ima dhufa warra dhagna isaa ta'aniif. Sayyuu akka dhufu gaafa dubbatu ani dhageetanii iddoo isiniif qopheessaa. Akka dhufu harki namaa kan hin ijaarre. Mana harki namaa hin ijaarre. Ogummaan ogeessotaa kan bira hin geenye. Maateeriyaaliin as lafa kanarraa hin nanne. Eenyu harka isaan kan hin qaqqabanne. Mana ulfinaa sii qophaa'ee jira. Teessoo ulfinaa sii qophaa'ee jira. Mee teessoo ulfinaa naa qophaa'eera. በቂ ነው። ኢየሱስ በቂ ነው። ኢየሱስ በቂ ነው በሉት። Fuuldura na teessanii dudduuba na teessanii hin jiru achi. Achi sagantaa na dhowwatanii sagantaa naa kennanii hin jiru achi. Hammi nama faarfataadha. Inni akka faarfannaa yeroo sana immoo akkas akkasa kana miti. Qulqulluu.